Iid maal akkaan jaalata yookaan maal akkaan jibba? Nan dhiisin lubbuu too, nan dhiisin lubbuu too. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dura irratti maqaan kiyya Iid Abdusalaamiin jedhama. Dhufuun si dura teessoo hedduudha, akkana jabatuun si daammadha, mataa keetii fi abbaa ta'uu qabda. Sagantaa gaafii deebii keessan irratti naaf hirtanii ni dhiyeessuu keessaniif hedduu galatoomaa isiniin jedha. Egaa inshaallah dura irratti gaafii Iid jechuun maal jechuudha gaafii jettuuf, Iid jechuun akka lugaa Arabitti maa yacuud jechuudha. Waan takka kan yeroo isaa eeggatee deddeebiidhaan dhufu. Wanna saniin Iid jedhaniin akka lugaatti. Garuu maqaa Iid jedhamu kana egaa warri kiyya sanirraa fuudhanii osoo hin taane, akkuma beekamu nuti Iida lama qabna, ayyaana kan muslimaatti ayyaana lama qabna, ayyaana Iidaa. Iid al-Fixrii fi Iid al-Adhaa. Ani immoo laakiin lameen san keessa takka keessa waan hin dhaladhe jecha ayyaana Iid al-Adhaatiin dhaladhe, guyyaa Iid fi Adhaa saniif warra kiyya Iid jedhanii na moggaasan jechuudha. Gaaffiin lammataa, Iid nama akkamii? Iid nama akkamii? Gaaffii namni gaa abbummaan if ibsuun ni ulfaata. Garuu immoo laakiin yoo gaa dirqama na ta'eeti deebisuun wanta jee, Iid jechuun nama giltsanya yookaan nama dhugaa, waanuma ifa ta'e takka. Akkasittiin if ibsa. Akkasumattiin if yaada. Gaaffiin afuraffaa, Iid eessa dhalatee eessa guddate? Beekama takkumaa fi takka dirree biyya jaalalaa, magaalaa Dirree Dhawaa achittiin dhaladhe, ganda Ammistanyaa jedhamuttiin dhaladhe, ganda Laga Harree jedhamuttiin guddadhe jechuudha. Barnoota hoo eessa baratte? Barnoota sanis beekamaadha. Barnootaas Mahaadannuurumattiin zero class irraa achumattiin baradhe, achumattiin eegee jalqabee jechuun ni danda'ama. Maal akkaan jaalatta yookaan maal akkaan jibbita gaafii jettuuf, wannaan akkaan jaaladhu waan activityilee, waan talentiilee adda addaa kana hedduun jaaladha. Fakkeenyaaf ispoortiilees ta'us, waanuma adda addaa kana gama aartiitiinis, gama waan adda addaa kana hedduun jaaladha, activityilee adda addaa. Wannaan akkaan jibbu immoo laakiin farda kijiban hin jibba. Dhugatti wallaahi hedduun jibba, kijiban jaaladhu. Eessa jiraatta? Yeroo ammaa bakka inni jiraadhu biyya Iswiidin, magaalaa Orebroo jedhamtu achiin jiraadha. Albama Qiyaamaa keessaa nashiidaa tokko nuuf jedhe. Albama Qiyaamaa, nashiidaa albama Qiyaamaa akka garee Al Ihsaanitti obboleen kiyyaa wajjin ta'uun kan hin dalage. Nashiidaa tracka 11 of keessaa qabdi. San keessaa tracka torbaffaarra kan argamu "Fidaa kee baana" kan jettu. Nashiidaa dhaamsa guddaa fi bareedduudha. Mee inshaallah sanirraa hin xiqqoo isinii jedha. Bismillah. Fiidaa khitaanaa, fiidaa khibaanaa, irra cala namaa karaa khiyaanaa. Karaan qacilloon karaa kanki kanaa. Laalessi filatee mootiin olaanaa. Laalessi filatee mootiin olaanaa. Kan hammeenyaan beeyne eegaa tola ooluu. Kan mallisa dhibeef taa'ee mala maluu. Tansaa gammachumaa abbaan fedhe loluu. Gaaromina nabii maaliin hamadaluu. Kana fakkaatti. Gaafii gama aartii akkamii seenuu dandeessi? Wallahi dhugaa dubbachuuf gaafii gama aartii kana akkaan itti seene, yeroo keessa seenus fadhiin isaa ijoollummaarraa hin ittiin ittumaan if baree hojjechuu ni danda'ama. Ijoollummaarraa hin fadhii qabaachuu ture. Keessattuu xaabiyaa Shada TV jedhamtu takkaa ture gaafa ijoollee. Sanuma hedduun ilaaluu ture, nashiidaalee adda addaa kana. Sanumaan guyyaa guutuu ilaalaa ture. Garuu chanceiin itti. Itti bahee egaa itti wanta jechuun harkanne ture. Kana yeroo keessa gaafa kaan obboleessa kiyya yookaan saahiba kiyya Khadiir Muhammad jedhaniin, ollaa kiyya, isaa wajjin wal mari'adhe. Nashiidaa kana kana namni nashiidaa maaliif hin baasne waan jiru na hojii gisee wanta jiru. Yaa, anis gaa wajjin haasofneeti inni walaloo nashiidaan teenya dura ummii tiyyaa sanii walaloo isaaf barreesse jechuudha. Hanga garii cinaa isaaf barreessee, san booda walaloo saniin fuudhee kophaa kiyya irra iddaan baasuurra obboleen kiyya wajjin maaliif hin baasne jechuudhaan Saalahii fi Waziirii wajjin taanee haasofneeti, san booda obboleessa keenya Abdallee Mustafaa isaatu nu gargaaree, nashiidaa duraa ispoonsaraas nurraa ta'e, hanga istiidiyoo innis nu jala akkasitti gama sanittiin nashiidaa ummiitii hasan baasne, gama sanittiin gama aartii seene jechuudha gabaabumatti. Osoo munshida hin taane maal taata ture? Yooni munshida hin taane wannaan taajee kan yaadu, akkuma ani isin jee, ispoortii hedduun jaaladha, activity. Duraan ispoortiin dalagu ture. Kaaratee sanumaan wanta jaajeetii yaada. Galmaan geejeetii yaada. Ispoortiilee adda addaa hedduun jaaladha. Ispoortiin maqaa ispoortii keessaa fiildii takka. Gama aartii seenuuf fakkeenya kan siif tahe, role model kee eenyu? Role model kiyya Samiir Albashirii jaaniini, munshida beekamaa gaafa ijoollee irraa hedduun jaalachuu ture, nashiidaalee isaa hedduun dhaggeeffachuu ture. Inni sangaa Samiir Albashirii munshida durii amma namni hedduun ni beekaan jee yaadu. Fakkeenyaaf nashiidaa isaa "Tabassam tabassam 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 tabassam", munshida "Tabassam" nashiidaa baasan, munshida Samiir Albashirii jaaniin, isa saniin naate. Munshida sadarkaa addunyaatti jiran keessaa eenyu dinqisiifatta? Maaliif? Beekamaan uummata takkaa fi takka munshida akka addunyaatti kanneen akkaan dinqisiifadhu yeroo ammaatti Maahir Zeeni namuu beekamaadha. Wanni dinqisiifadhuufis taayilantii addaa qaba, namicha nama addaati jechuun gama aartii kanatti beekamaadha isuma. Kan biyya keenya keessaa ta'u eenyu? Kan biyya keenya keessaa hedduu jira gaa, akka fakkeenyaaf Najjaash Mahamad, Muwaaz Habiib, hedduu jira, obboleessuma kiyya Saalaa Mahamad Amiin, saahiba keetillee naan hin jeena, kan faadha. Kan afaan Oromoo keessaa takka, kan afaan Amaariffaa keessaa takka, kan akkaan dinqisiifattu. Afaan Oromoo keessaa kan akkaan dinqisiifadhu saahibuma keetirree naan hin jeena, atitti deebi'ee obboleessa kiyya Saalaa Mahamad Amiin nama addaati, nama taayilantii addaa qabu, isaan akkaan dinqisiifadha. Gama nama afaan Amaaraa keessaa immoo laakiin sanis Muwaaz Habiib, isaan lameen warraan akka biyyatti gaa likkitti dinqisiifadhu. Gama zuuriyaa aartii irratti jechuudha. Hojii kee keessaa kan akkaan jaalattu nuuf jedhi. Hojiileetii hunda kan hin dalagee hunda namaan jaaladha. Hundinuu abbaan nama jaalata. Garuu favorite kee yoo takka jee ijaame, fakkeenyaaf nashiidaa lubbuu toofsan. Hedduu tasneetti dhaamsisiitiis nagare zuuriyaan dhaamsisiitiis wanaan irraa kee hojjedhees saniitu hedduu tasna ja'a. Nuuf je'i gaafii jettu fokkee inshallah mee jechuma godhate qofa. يا رحماني يا مناني يا أرجاتي تقواني، أصلح لشأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. يا ربي guddaa sittiin baqadha, bal'oo rakkootillee sumaan abdadha, yaa kan kadhannaan namaaf dhagahu, khasiin gayatee yoomuu nan gahu, nan dhiisin lubbuu toof, nan dhiisin lubbuu toof. ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين، طرفة عين، ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين، طرفة عين. Kana fakkaatti inshallah gabaabumatti. Guutuusaa YouTube irra ni jira inshallah. Hojii haaree maal harkaa nuuf qabdaa? Hojiilee haaraa beekamaadha. Gizee yeroo hedduu promote godhuu turree akka garee Al Ihsaanitti albama duraa Qiyaamaa dalennee, albama lammadaa Ani Muslimaa kan jiru track 10 kan of keessatti hammatee, dalagaalee professional goone, dalagaalee wallaahi babbareeda hedduu ni jaalattan jennee abdii guutuu kan qabnu, hedduu laffaatii guddaa fi baajata guddaa itti baasnee waan hedduudhaan kan daleene dalagaa albama Ani Muslimaa jiru san harkaa isinii qabna inshaallah. Sample isaatillee habba takka san keessaa Maulaanaa kan jettu dalagaa haala a cappellaatiin kan dalagame san gadhiisnee ture. Haala a cappellaa kun akka biyya keenyaatti siin baratamnee san professional dalagaan hedduu waan addaa of keessaa qabdi. Waan isaatillee gadhiisnee ture Maulaanaa. Kaanis inshaallah kan YouTube keenya irratti isiniif gadhiisnu taha. Gamanumaan inshaallah nu eeggadhaa, hawwiin nu eeggadhaa isiniin jenna. Dhumarratti dinqisiifattoota keetiif waan jechuu barbaaddu yoo jiraate, wanni niin jiru akkuma ammaan tana jee, albama haarayaa wannaaniin isiniif hime kanarraa dalagaalee babbareedduu hedduu takkaa jira. San hawwiin nu eeggadhaa, du'aayis nu godhaa. Hamileen keessan akka duraanirraa daran nurraa hin hamilee keessan nu addaan nurraan fageessinaa, du'aayinis nu dagatinaa. Inshaallah nutis du'aayii siin goonaa, kanumaan jechuu barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Muslima. Qabu maqaa biraa. Ani muslima. Gargaarsi Khaaliqaa. Ani muslima. Jamaa waliin jira. Ani.